Intahu kutaadha waliin qoqqoodini dhibdeen jirre hin dhaanina isin Oromoonni. Lakkii waliin nyaatina Oromoo shanyii hayyoota diinni nutti qoflaa yoo nuti wal nyaanne. Intahu Oromoon addaan filamuuni. Alagaan nuun filuu nu moohus nuun hiluu Oromoo haa wal dhiifnu kutaa waliin tuynu. Nan gubadhee nan aare ani yaanni koo hundi gargar na faca'ee biiftuutu yeroo malee natti dhihee guyyaatu natti halkan tahee. Bahumna koolii baadhee ifa keessa osoon deemuu gufadhee roorroof gabbarsuun dadhabadhee dirachuun jalqabee onnee koo harkisee. Arsii fi Harargeen biyya ormaatitti kutaadhaa wal qonnaaniin garaan na gubatee. Yaa Oromoo yoo wal dhiifne wayyuu maaf wal nyaannaa nuti ilmaan tokko. Haati teenya Oromoo biyyi teenyaas Oromiyaa Booranaa Bareentoo irraa dhalanne. Maaf wal shakaallaa ija diinaa duratti. Lakkii haa wal dhiifnu Oromoo tokko taane walii sammanne jallaa keenyaas gorfanne. Gosa wal qoqqooduu meefirraa haa dhiifnu. Isin warri koostaan ummata keenyatti ummata dhiignisaa qulqulluun lola'e. Akka galaanatti lafatti dhangala'e. Kan diinni manasaa jala barbadeesse madaa duraan irratti dabalee madeesse. Ummata ifiifuu akka bakka dhabe diinni jalaa saamee waan qabu agabe. Qajeeltu qajeelii dhageessittiin himaa didduu sitti haa buusu rabbiin balaa. Kawaan kana jirtan irraa if qusadhaa. Hattummaan safuudhaa osoo qomoon dhiiguu yoo adabachuu baattee rabbi si haa diiguu. Intahu kutaadhaa waliin qoqqoodini dhibdeen jirre hin dhaanina isin Oromoonni. Lakkii waliin nyaatina Oromoo shanyii hayyoota diinni nutti qoflaa yoo nuti wal nyaanne. Intahu Oromoon addaan filamuuni. Alagaan nuun filuu nu moohus nuun hiluu Oromoo haa wal dhiifnu kutaa waliin tuynu. Nan gubadhee nan aare ani yaanni koo hundi gargar na faca'ee biiftuutu yeroo malee natti dhihee guyyaatu natti halkan tahee. Bahumna koolii baadhee ifa keessa osoon deemuu gufadhee roorroof gabbarsuun dadhabadhee dirachuun jalqabee onnee koo harkisee. Arsii fi Harargeen biyya ormaatitti kutaadhaa wal qonnaaniin garaan na gubatee. Yaa Oromoo yoo wal dhiifne wayyuu maaf wal nyaannaa nuti ilmaan tokko. Haati teenya Oromoo biyyi teenyaas Oromiyaa Booranaa Bareentoo irraa dhalanne. Maaf wal shakaallaa ija diinaa duratti. Lakkii haa wal dhiifnu Oromoo tokko taane walii sammanne jallaa keenyaas gorfanne. Gosa wal qoqqooduu meefirraa haa dhiifnu. Isin warri koostaan ummata keenyatti ummata dhiignisaa qulqulluun lola'e. Akka galaanatti lafatti dhangala'e.
kan diinni mana isaa jalaa barbadeesse madaa duraan irratti dabalee madeesse ummata ifiifuu akka bakka dhabe diinni jalaa saamee waan qabu agabe qajeeltu qajeelii dhageessittiin himaa didduu sitti haa buusu rabbiin balaa kan waan kana jirtan irraa if qusadhaa hattummaan safuudhaa osoo qomoon dhiiguu yoo adabachuu baattee rabbi si haa diiguu hin ta'uu kutaadhaa waliin qoqqoodinii dhibdeen jirre hin dhaaninaa isin Oromoonni lakkii walin nyaatinaa Oromoo shanyii hayyoota diinni nutti qoflaa yoo nuti wal nyaanne hin ta'uu Oromoon addaan filamuuni alagaan nuun filuu nu moohus nuun hiluu Oromoo haa wal dhiifnu kutaa walin tuynu nan gubadhee nan aare ani yaanni koo hundi gargar na faca'ee biiftuutu yeroo malee natti dhihee guyyaatu natti halkan tahee baahumna koo olii baadhee ifa keessa osoon deemuu gufadhee roorroof gabbarsuun dadhabadhee tirachuun jalqabee onnee koo harkisee Arsii fi Harargeen biyya Ormaatitti kutaadhaa wal qoonnaaniin garaan na gubatee yaa Oromoo yoo wal dhiifne wayyuu maaf wal nyaannaa nuti ilmaan tokko haati teenya Oromoo biyyi teenyaas Oromiyaa Booranaa Bareentoo irraa dhalanne maaf wal shakaallaa ija diinaa duratti lakkii haa wal dhiifnu Oromoo tokko taane walii sammanne jallaa keenyaas gorfanne gosaa wal qoqqooduu meefirraa haa dhiifnu isin warri koostaan ummata keenyatti ummata dhiigni isaa qulqulluun lola'e akka galaanatti lafatti dhangala'e kan diinni mana isaa jalaa barbadeesse madaa duraan irratti dabalee madeesse ummata ifiifuu akka bakka dhabe diinni jalaa saamee waan qabu agabe qajeeltu qajeelii dhageessittiin himaa didduu sitti haa buusu rabbiin balaa kan waan kana jirtan irraa if qusadhaa hattummaan safuudhaa osoo qomoon dhiiguu yoo adabachuu baattee rabbi si haa diiguu.